Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya, akkam jirtan? Na eegamtani? Ni jiranis, deebinee jirra. Akkuma beekamu asuu fi sumayyaan asitti eegee yaa'ii godhanii maqaa kanuma walla asuman ciisu jira, hin deemne osii jechuudha. Asii yaa'ii godhanii akka fedhan godhanii na tumanii, anis tumee bira deeme jechuudha. Akkasitti addaan baane. Ammallee isaanumaa si yaa'ii godhu jiru. Gizeen gabbii ol deebiirraa isaa waluma lolan, yaa wal godhan. Dhalaan lama akkamitti waliin galle mana tokko keessatti? Waan namni iyyuu, namni akkamitti nama dhageenye? Xiqqishoollee nama wal dhaga'uu baatee fi wal nama dhagaan namni xiqqishoollee. Anallee an dhageenye ayyee fi akkamitti wal dhaga'uu dadhaban? Isaan nama dhagaanii. Aniin kun maali? Dhiiraa miti an. Nan dhagaan isaa waan hin jiru. Dhiiraa miti ati, sin dhagaani waan ati maal si dhagahuutiin? Dhiirummaa ta'e gaafuma takkitti Isin kun otoo taas jirtu tana. Ani immoo filadheetiin jira. Fedhee anaaf fuudhuu deemaa isii maal isii galchi? Eenyu fuudhu? Si. Wallaahi tu isin wajjin taphatina. Kottu mee. Na wajjin taphatina. Hai gal. Kan jedhu. Ta'u na dhagaa safaata akkanaa kana dhiisi laala. Iddoo fuuwwan. Dhaggeeffadhaa. Dirqiin hojii fuudhee amma osoo isin ditti. Dirqii eenyu? Eenyu? Amma osoo kaameeraan hin cufne dirqiidhaan dirqii jechuudha. Yoo na soo jira akkas galse minaan an dhiiraa miti hojii. Kaameraa hin cufne illee mis kaameraa mititi. Fiditi laala, abbaa feete sira abbaa feete hin jeeba. Kaameraa maaltu? Hai amman tan. Hin ka'uun jeeboo. Hoo. Hin dhoofuu. Dhaggeeffadhaa isin. Hai. Hin ka'u, maal isa? Afaan Oromoo beektu? Hai. Hin ka'u. Narraa gattaa ituuti. Narraa gattaa iboon. Sitti himaa gaas. Maal natti hin taane, narraa gattaa iboon. Nama gowwaa akkanaa takka garganii isin. Maal namni kana waan ijoo nama hin dhageenye? Gowwaa. Anas filate bara. Maal ati na filatte? Maal ati na filatte hin jeeru? Ijoolleen as nama akkas Jil. Ayyaa. Itu na doita. Eenyu ijoollee si fedhe? Sumayyaa tume san tumin wallahi. Wallaahi. Atama biyaas waan isin fedhu qosoti jira malee. Wallaahi dhiitee ilaala akkatti gara. Nan beeytu biratti. Nan jiraattee nan beeytu. Gattaa inni raayyee. Waan isin jiru leessa. Hin dhagoo, maal inni kanaa? Maal haasaan kanaa? Kaisaa. Haasa dhugaa si taasu jira. Haasaa dhugaa maal dhufte kana keessa? Amma waan hin qabu hundi sitti baase. Maal na baasti? Mi maal na baasti? Si fuudhaa moo? Maaliin dhagaan jee bara? Asinaa taatee. Maaltu sii keessa? Naas feetu fedhu jaartii miti, fedha abbaa jaartii abbaa qabeenyaati, fedhu jaartii mootummaa biyya tanaa ta'u naatee jira. An sin fedhuu ofuu sin fedhuu jee bara. Naan jeen bara. Sin fedhu aduma dirqiidhaa. Dirqiidhaa jee bara. Sin fedhuu an. Na fedhu. Ay, duuba maal of keessa na dhawwee, sin fedhu dirqiidhaa. Atamman tan mi naatii walii galle siistiin marsi gootime. Mii maal walii gala? Isin tun kuttee mire amma gabbaa ta'eera. Barbar jettee ni mire. Gabbeen jeeni mire. Haati dhisii rakkoo hin qabu. Ayyoo dandeessi jaala dimri kan qabu ati maal itti marsi goote? Kadhaa maaltu viidiyoo kanaa duraan nu jaalattee nu hojjetaa hojjetaa kana keessa namatti hin himne mire. Akkam? Naatamma iccitii meeqaan nuti dura wayin. Tamaari isa? Waa'ee jaalalaa gaa. Waa'ee jaalalaa. Sa'uudeen fayyaa qabdaa? Fayyaan qabee. Jaalala tamaarii taasisa. Namni nama jaalatu ma dhukkubsataadha. Akkas beektu. Akkam dhukkubsataa? Duuba maal fayyaan qabdu maaltu fiti? Hayi, akkamiin na jaalatu? Dhalaan addunyaa kanarraa jedhamante. Yoon hin feene hoo? Hayi, yoon feene. Mm. An akka obboleettiin na ilaaluu dandeessa gaa. Laa namni akkasii hin fudhatamu tura biratti. Akkamittiin fudhatamu? Jaalala dhugaas ni fudhatamu. Uff, narraa gattaa jaalala tu afaan Oromootiin beekaan. Wallaahi osoo leensi dhawurraa qabaadhe edis tuma ture. Garuu si dhawurraa qabachuun si dhiisa malee. Beekaan na Atiin tuuti garaan nyaatteetiin waan si jaaladha jecha si dhiise malee. Kan dura gosa na tapha jirtu sayyoo. Dursa ulee jaalalaati. Jibbansaa dhugaa akka jaalatti ilaala. Akkan akka lafa naannoo turan. Gattaa inni wajjin taphatiin ilaatu. Jaartii jedhee jettee ni gabbaastee wanni ulee na cabee ta'u hin jirtu. Wallaahi sun tuquun gana sun tuquun. Ayyee, maal narraa feetu? Waan takka qofa tan narraa feetu narraa naa himi, mana kanaa na gabbaasi waan biraa Jaalala barbaadu. koo jaalatte maal irraa feeti? Jaalattee. Ajaa'iba! Bar jaalata sana akkamiin nama jaalattame? Eh? Ayyee dan jaalattu. Ayyee jaartii ta'e as kaayeeti. Ganda keessan irra dawwali, ganda jaartii irra dawwali. Dhalaa biraatiin jaaladhee jiin jaartii ibsaa. Wanti isaanii maal isaan taqalee waa qiyyaa anaa beeku isaan duraa beeka. Maal isaan taqal? Maal isaan galcheewu? Hin fuune atiisiisa, ni fuutee bar. Maal isaan galche? Ni fuute moo? Ganda keessan dhalaa takka jaarsi fuute. dhaggeeffadhu. Ganda keessan dhalaan takka jaarsi tokko gubbaan fudhu deeme. Ganda keessan ganda san dhufee gaafatamoo? Ni gaafatee ilaal. Namarraa funaan ilmoon namaa haadha abbaa qabaannaan Nageenye. jaalalaas qabee mi fuudhuuf deemtaa hin fuudhuuf deemtuun illee jaartii. Narraa gattaa immoo yaa hin danda'u. Daddarbaa illee hin danda'u, narraa gattaa jedhu. Darbu deemaaf taa'e. Narraa gattaa iyyaa kana gadhiis. Yeroo dheengase. Narraa gattaa isi. Siin jee haa kalaas maal narraa feete inni maal ta'e? Maal narraa feete? Ee narraa qabtaa eenyu? Osoo jira osoo jiraatu waan sirraa fedhe siin jenne. Hayyee natti taase maal barbaadde? Awwaan takka hin jenne. Warri isaanii maal jette? Warra isaanii sana irraa futee miree. Irraa fuudhee. Irraa futee miree. Deebii isaa maaltu naa Akkuma irraa fuute sanitti arraan tanallee jaartii namaatiin jaaladde jaartii namaatiin fuudhuu deemattee itti himta. Jaartii namaatiin ta jaartii namarraa baatee jirta amma kana. Jaartii namaatiin jaaladde ittaan. Akkamii siidhaan hojjete ibsaan meeqa hin jennee abba kijibni akkana uumaan. Isiidhaan afa ana bira ta'ee siidhaan hin jenne. Yoon jeeyyoo eessa kalash. Naaf raayika malee ibsaan nanii. Maaltu si naqe? Si bira hiiktee hojiif neera manni kotee. Inni kaanni kijiba malee aara ibsaatiin hin jaan malee yoon firaayi. Naaf raayika kun agartee. Ammaan sitte. Maal sitte? Hin fedhu qaa kalaas. Siin ta'u. Siin ta'u. An siin ta'uu kee dhaqqabu ulee hin dandeenye. Ammaan sitte. Nama miti. Namaa miti. Dantaa kee kaa duuba maan na naqeen haayi. Nan dayi. Kalaas sin fedhaa nan dayi. Hagamta kana keessa. Sin fedha. Sin fedhaa nan dayi nan dayi nan dayi nan dayi sin fedha. Hangam takka xiqqishuma si fedha. Xiqqishoon fedhu ne. Xiqqishoon fedhu. Duuba maal akka akkana kaasii ta'uu fedha duuba fedhuu. Xiqqishoo kamtu godhu. Dantaa kee kaa maan na naqe sin fedhu kalaas. Siin fedhu. Maal na fedhu? Sin fedhu. Maal sitte? Sin fedhu kaa sin fedhu sin fedhu dafaan. An sin fedhu hin jee barri. Yaa rabbii yaa akkamitta. Sin fedha ayyee na dhiisi sin fedha. Duubatti ati jaarsa namaati ati jaartii namaati wal fuudhuun hin taanu kaa. Maal akka ibsa sanii sirra oolu soora. Hin fedhu namaa maal jette. Wallas nu. Maal ta'e inni hin fedhu sin jee baran. Ani heerumuu hin fedhu kanaa dhiirumaa hin fedhu kalaasan. An dhiirumaa uumama dhiira jaamaatu hin fedhu kalaas. Maal sitteen? Hin fedhu hin jee haa dhiira jaamaatu maal eessaa buti lafa hundumaan narra haayaayi. Nama kaanni feeta anna jibbita. Amma si jaaladhee tani guyyaa meeqas keessa mana keessa kophaas nyaachisu jiru kan inni isi Maal na nyaachisu jirta? Isi sirraa baasee isi sirraa baasee ala. Arra jaartiin tee dhumnaan irraa bishaan ilaantii abbaa tokko irraan ol kennite guyyaa meeqa gabuna teessisutti hin jirtu. Silaan cuma naa Yoo isii sin dubbatte na gaafadhu hin jee gana waa takka sin dubbatu siin maqaa sin qaba. Wallahi maqaa sin qaba. Garaan sitti hin dubbattu. Si duba nan fuudhin eegeen hin ta'a. Ani Ulaan irraa bane karaan bane deebi'ee hin deebi'a. Sana siin beekaa ani hin beeku jechuudha. Ati waa'ee kanaa siin beekaa malee ani hin beeku jechuudha. Baheetiin deebi'a ulaan irraa Eessa gabaasa naga si baasa. Wallahi osoo ati gartee tole na jettu nan jiru. Gabbaasee shaara kanarra bakka ibsaan fuula itti ergu sana siin geessa. Isaa achirra deemu kan fuula irra sin oofa. Nam sodaadhan. Atummaan sun walii galtee wallahi. Waliigaltee akkam? Walii galtee gaammachuun ana malee akka nama biraa jala deddeemne jechuun barbaadeeti. Akkam? Akka ibsa san jala batee shoodda tan jala jechuun maarriyyoo jala gan. Na nama jala deddeemu sana agarte duraan. Amala sitti hin dhufne si mucaa sanii mana biraa si biraa deemu. Amala sitti hin dhufne hawwatte. Mucaan sun dura na biraa deemee bara. Mucaan viidiyoo hojii dalagu jirani. Yaa Allah way nakka jiru barbaadda. Mucaa anaatu si jaaladhee jeen aara ibsaatiin si jaaladhe jeen. San booda isaan maallaqaan natti erge. Kalaas. Khalaas sanuma. Ayiwaa. Waan takka bira qabdan. Ani jaalanne gaa. Inni Aaraaf hin jeeqne. Siif akkasii naan dhooyina sitti mana. Jaaladhe inni kalaas san booda ni jaalate gaa. Wannummaan akkasitti isa jechuun wannummaan inni si ibsaa jedhu bachiisee dhahichi inni na dhahe santu na aarseera. Maali? Maaliif inni si jecha na dha'a? An namaa miti an sin fedhu. Beekaatiin beekutu jira malee. Ati na feeta? Yaa sin fedha duraan. Osoo ibsaan naan hin maaliif si fedha naan hin jedhe osoo ibsaan na fuudhe. Gaafa duubaan xiyya wanni dhaa mire. Maal to'anni? Wanni waa'ee gaafa san ka waa'ee ibsaa si fuudhee mira gosa namni isaa si fuudhee akkamiin dubbadha kana. Osoo ibsaan nan fuudhin dura maaliif dhuftee sin fedha naan hin jedhin jedhe. Namni nama jaalatu tokko duuba dirree banee tokko itti himani. Osoo ibsaan nan fuudhin duran jee bari. Garaa keessa atamma cal jaanii garaa keessa akka nama jaalatu akka jiran miti dura. Hay garaa keessatti akkasuma na jaaladhu ammallee dhiisi. Nin baafadha, nin baafadha eegala. Amma ganaa baafattee naatiisi malee namuu dhageenye mire. Namni sin dhageen qaba bira. Dhageessee misiinu. Isii barra. Jaartiinuu dhageessee. Beekaatiin jaallachuu ni dandeessa. Amansiisuu dandeessa. Beekaan jiru lakkee dhugan jaani. Maaliif? Naa taatee itti gasii filadheeti. Ani harkallee naan narraa gattaa'e siin jee bara. Ah kanaaf narraa gattaa'e hayyeen dhagaa. Hayyeen hin dhagaa narraa gattaa'e. Hayyeen mana gabbaasi. Hulaa narraa bani manaa dhiis deemu. Si fuudheetiin dura akkasitti Si fuudheeti. akkasuma wajjin jira. Fuudhamaan. Fuudha fuudha gaafa maal beekte? Maallaqa ni qabdaa? Nin qabe. Hangam takka? Wallahi dilan qaba. Hangam takka? Ati maallaqa irraa daleeyda moo narra daleeyda? Maallaqa hangam takka qabdaa hin jedhan? Doolaara guddaa hin qabu. Doolaara maal? Yamanii osoo maallaqa Suudii malee doolaara hin fedhu. Suudii hin fedhu hin qabu wal. Doolaara lafaan qaba. Suudii kamitti godhan? Suudiin fedha gaa maallaqa suudii. Suudiin baate faayidaa qabu irraa dhiisi. Maallaqa yoo qabaatte maal qabu mana hawaa sana hojjeta hoo? Ani bara akka ittiin jaalatu si jarrabutti hin jira malee dhaba maallaqaa qabaadheetiin. Jaalala keessa maaltu naqaree narraa achi qabe habiila karaa minatti as bargaanfattee ta'e isaa miti narraa achi qabi boo. Taa'e sin xuqooti. Gattaa ayyee narraa. Sin xuqoo harkaan ati maal fiida maal hin ta'in. Ayyee narraa gattaa. Waan sitti fiigu jira. Narraa gattaa'i jee. Siin tolcha. Naan tolchini narraa gattaa'i. Hayyee tolfadhaa. Hayyee maal barbaadda? Sin barbaada. Allah no jireenya jabeetu jafaan Oromoon beektaan haa walii galu. Walii gallee nama. Akka obboleeyyii taa hojii Amma walii gallee. Akka saahibbanii taa hojii jiran. Akkasitti. Akkuma eega yaadii keetiin jette sanitti an duraan fuudhuun finne jette sanitti an duwwaa seetiin gammade. Kalaas itillee hin galatoome. Yoo ulee isaa jala kana baattu ta'ee galatoome. Hin fedhu. Na gabbaasi mana kana keessa taa'u. Yoo na singii naa gooti bara si gooti si baasu deema. Maaliif si godhame? Ammas amma yaaneetiin na kaasi godhee dawwalee ganda isin irratti amma idan naaf isuma jirafne ganama immoo jaartii inni fidaa walii galtanii wajjin jiraattanii jechuudha. Inni fiddee walii galtanii Manni hedduu damilee afaan Na jira. kana goota. Aywa. Na kana goota. Aywa. Eenyu na kana goota? Ganda isin dawwalee na haala ayyaa. Maal ni kaa gootaa hin jeebamu? Si. Jaartii deemu. Ni hiite duraan. Wallahi billahi amma isi dhugaa sin dhaa dhugaa rabbi. Wallahi sin dhaa. Wallahi sin dhaa. Sitti miti wallahi sin dhaa. Duuba maal? Safaatti akkas wajjin godhan. Amma ganda keenya na kaan hin godhuu hin jeebamu. Hin godhanii naa beekaa minarra beekaa ganda keenya isaa. Kana dura dirqii na godhanii. Amma akkam godhanii beektaa maallaqa inni jiraa mire maallaqa guddaticha argineetuma kan dhimma deeqa kan dhaabbatu. Maallaqa irraa dalagaa boo namni. Maallaqa irraa dalagaa. Namni maallaqa irraa dalagaa hin jeebamu. Warri biyyaa- Ani haadha abbaa maallaqa irraa dalagaa qabula. Haadha abbaa akka malee kutaa kanaan qaba. Maal ta'e? Dhaggeeffadhu. Sanyii bilisaa deemanii maal ta'e? Warri biyyaa Warri biyyaa yoo ganda keessan xammaa ta'e malee ganda keenya maallaqa hin fadhu. Maallaqa hin kennine. Namummaa namaa irraa dalaga malee. Namummaa namaa irraa. Eewa. Akkas sanaan dadda walirraa maantana wayi. Maal maalitti taphattaa tume goonee nutu as dubbii finnee yaane. Ati namummaa kee maal si beekan? Ati nan beektu. Ammaatti si beeka. Hayi. Maal erga ta'e iddoo nama. Maalitti si beeka silaa namummaa kee hayi nama kan guyyaa dhalaa caba qokan. Hayi. Maalitti si beeka tuuti? Ammoo walitti dhufne naa gadi. Namummaa kee maalitti si beeka? Namummaa kee maalitti si beekan jee baru. Ee. Ati jiba seen dhugaa xiqqoo. Siin dhungaddaa. Wallaahi keessa dommaa kana keessa tole dachaa sira inarraa gattaa. Anarraa bani ulaayyee. Ulaanarraa bani alanna gabbaas ala walii gala. Ala walii gala. As tole gala. Gita keessa dhugaa san booda gala. Nan dhungatini siin jee gattaa egaa ba. Ajjees dhugaa. Narraa gattaa egaa inni maa. Addi. Narraa gattaa nan dhungatini narraa gattaa. Viidiyoo waraabaa nan dhungattaa tuyi narraa gattaa. Na